mi'eessituu qabsoo Oromootu wareegamee jira. Artistiin kun gaafa lubbuun jiru gaafa wayyaanee dura dhaabbatee wallisu galma barkumeetti gaafa inni geerarsaan gootummaa Oromoo addatti gaafa inni mul'isu afaan isaatiin otoo addunyaa kanarraan godaanin waa'ee keessa waan dubbate qaba. Pirezidaantii Shimallis guyyaa sana eeggatti cabsite bagatti cabsite na ammate jedha. Arra irratti miidiyaaleen tokko tokko Hacaaluu Hundeessaa mootummaa tajjeesee diraamaa hojjetaa jedhu. Pirezidaantii Shimallis Abdiisaa akka ilma Oromootti kun ta'e dhuguma rafeen bulaa. Hacaaluun anaaf akka qabsaa tokko qofatti dun taane Hacaaluu akka re'aattan beeka. Akka pirezidaantii naannootti dun taane akka qabsoo kana keessa tureetti soduun taane hirummaadhaan nan beeka. Mana barnootaa irraa kaaseen beeka. Warri Hacaaluu nyaatan Hacaaluu mitan nyaatan nu nyaatan. Hacaaluus kan nyaataniif mararaa Oromoo tokko fudhannee Oromoo kaasnaa jedhaniiti. Oromoo wal nyaachisnaa jedhaniiti. Hacaaluun abbaa barbaadetti dhugaa dubbata. Paartiittis dhugaa dubbata, mootummaattis dhugaa dubbata, hundattuu dhugaa dubbata Hacaaluun. Kanaaf jibbame. Hacaaluu bara rakkinaa sanayyuu hin dhokfanne. Gaafa geerarsa sana godhee dirreen qabsoo Oromoo asii alaanee ginii 4 kiilootti situ aanee fudhadhuu jedhee gaafanni kallattii qabsoo ifa ta'e kaa'isan wayyaaniin isa hidhuudhaaf gaafa kaattee dhufte achi konkolaataa keenyatti eegumsa gooneefitu baasne. Gaafa sun dhokfanne nuyi Hacaaluu. Hacaaluu mootummaan maal ta'eeti? Of diiguuf isaanoo nu diiguuf godhani. Hacaaluu of diiguuf Hacaaluun nama gaafa rakkinaa koo nu faana dhaabbate Hacaaluun. Warri lafa dhiphisan kun eessa turan gaafas? Gaafa Abdiilleeffaan Jeneraal Kwartar fa'aa Oromoo buqqisan wayyaanee Oromoo buqqistu gaafas nu faana dhaabbatee nama boo'ee nu faana dhaabbatee nama qabsaa'e nu faana dhaabbatee Oromoo deebisuudhaaf nama hojjetedha Hacaaluun. Gaafa wayyaanee faana kokkee wal qabnu dhaabbatee uummata kakaasee nama qabsaa'e Hacaaluun. Hacaaluun qabsoo keenya keessatti yoom nurraa adda ba'ee beeka. Hacaaluun kanaaf maal ta'uufi mootummaan kana kan godhu. Akkuma Hacaaluun jedhee warra addaggee kanatu kan haasa'a.